Ilmoo namaa ganamaas galgalaas saamamaa qalamaa cubbuu mushrikootaa galman qabduumaa toohinni dhaabbatee zaalimni dhabamaa qabsootii Rabbiitiin lafaa ka'uu namaa alaabaan Islaam gad dhaabbachuu qabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa. Ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ganamaas galgalaas saamamaa qalamaa cubbuu mushrikootaa galman qabduumaa toohinni dhaabbatee zaalimni dhabamaa qabsootii Rabbiitiif lafaa ka'uu namaa alaabaan Islaam gad dhaabbachuu qabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa. Ulmaa'in tooyidaa baay'ee cunqurfamtee osoo afaan qabdu afaan kan kee dhabdee tooyidaa Rabbiitiin bakka seentuu dhabdee sabaa fi amantiin hedduu cunqurfamtee akka hoolaa falaa gubbaa qaqqalamtee akka silchoo foonii ibidda waadamtee sadiinuma kanaaf akkuma mudattee wiliyasii booda yoo ati tuqamtee. Darasaa jettii bargamtaan dhaabbattee fidaayii tanteetii bar lubbuun uumamtee lubbuun diiniin duune maalirraa uumamtee lubbuun diiniin duune maalirraa uumamtee. Ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ganamaas galgalaas saamamaa qalamaa cubbuu mushrikootaa galman qabduumaa toohinni dhaabbatee zaalimni dhabamaa. Qabsootii Rabbiitiif lafaa ka'uu namaa alaabaan Islaam gad dhaabbachuu qabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa. Ulmaa'in diin kanaa itti lafaatanii bu'aa ba'ii meeqa buutanii baatanii imal manaa diin kana itti dhamaatanii eega Rabbii tokko namallee dhabdanii. Rabbiin lafan keenya lafaa diiteessanii gadaa Islaamummaa bagatti geessanii gadaa Islaamummaa bagatti geessanii. Ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ganamaas galgalaas saamamaa qalamaa cubbuu mushrikootaa galman qabduumaa toohinni dhaabbatee zaalimni dhabamaa qabsootii Rabbiitiif lafaa ka'uu namaa alaabaan Islaam gad dhaabbachuu qabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa. Diin kanaa barachuun obsaa barbaachisaa waan qalbiin barbaaddu irraa if jabeessaa ammaas itti yaaduusa waan diin balleessaa dhiiraa fi dhalaa ammaas dargaggeessaa sacaa diin Islaam akkasii ni geessaa gootiin abbaa Rabbii Rabbiin si milkeessaa gootiin abbaa Rabbii Rabbiin si milkeessaa. Ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ganamaas galgalaas saamamaa qalamaa cubbuu mushrikootaa galman qabduumaa toohinni dhaabbatee zaalimni dhabamaa qabsootii Rabbiitiif lafaa ka'uu namaa alaabaan Islaam gad dhaabbachuu qabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa. Hawaasa biyya namaa diiniif dhaabbattee darasaaf sheekaniis kunoo qubsiifattee keessaamuu darasaa qaariyaa fudhattee yoo jaartellee kunoo huccuuttee bitattee bakka haadhaa abbaa isaa san dhaabbattee yaa warra biyya naa galanni kee guddaa wanni diiniif taate yaa warra jeedanaa galanni kee guddaa wanni diiniif taate jannatul firdawsiin nurraa qananiisi yaa Rabbii guddate jannatul firdawsiin nurraa qananiisi yaa Rabbii guddate. Ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ganamaas galgalaas saamamaa qalamaa cubbuu mushrikootaa galman qabduumaa toohinni dhaabbatee zaalimni dhabamaa qabsootii Rabbiitiif lafaa ka'uu namaa alaabaan Islaam gad dhaabbachuu qabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa duunee osoo hin banne kottaa hin dhaqqabnaa. Ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ulamaan ni obsee obsa ilmoo namaa ganamaas galgalaas saamamaa qalamaa cubbuu mushrikootaa galman qabduumaa. Toohinni dhaabbatee zaalimni dhabamaa. Qabsoo rabbiitiif lafaa ka'uun namaa. Alaabaa Islaam gad dhaabbachuu qabnaa. Duunee osoo hin banne kootaa hin dhaqqabnaa. Duunee osoo hin banne kootaa hin dhaqqabnaa. Duunee osoo hin banne kootaa hin dhaqqabnaa. Duunee osoo hin.